baay'een sitti qaanfadha. Dhugaa dubbachuudhaaf talaan namoota akka kee kanarraa amala akkasii arguun baay'ee nama jibbisiisa. Haa ta'u. Barsiisaa amantii tokkotu yeroo tokko akkas jedhee namoota barsiisa jedhanii dhageesse. Hin dhageenye. Alkooliin dhuginaa, alkoolii dhuguun cubbuudhaa jedhan. Ofii isaatii otoo namoota akkas jedhee barsiisu guyyaa tokko machaa'ee kufee argame miti. Seenaan isaa kana qofaam yoon golobame. Akkam tureyyuu. Guyyaa ta'e barsiisicha qacarraa machaa'ee kufe. Namoota inni barsiise keessaa nam tokko dhufee lafaasa kaaseeti. Barsiisa. Alkoolii dhuguun cubbuudhaan jennee maaf dhugdanii jennaan. Hin dhuginaan jedhe malee hin dhuguu yoomin jedhe jedhee deebiseef miti. Seenaa keetii fi seenaa barsiisichaatu walitti fakkaachaa jira. Afachuu maal godhinaan jettaa? Maaf nan dhiistuu kenna? Maaf yaadota akkasii fiddeen dhiphistaati? Karaa keetiin jireenyi nama tokkoo jeeqame akkamitti nagaa argattee jiraattaati? Ilaa akka akeekkachiisatti tan sitti himaa jiraana dhagaye. Lammaffaa dubbii akkasii kana natti hin darbatin kenna. Isa nan isa rakkoon qabu. Waan yeroo hunda naan jettu tokko sitti mana dhagaye. Hiriyyaan gaariin daawwitiidha kan keessatti of ilaalanii. Atis na keessatti of ilaalii anis si keessatti of ilaalaa naan jechaan turreeti. Ammallee taanaan hiriyummaa keenya waan hin haaleen qabu. Suma keessattiin of ilaalaa jira. Ati garuu jechama kana na dura qabdee seenaa goolabame akka haaraatti na eegalchisuuf deemaa jirta. Akka haaraatti waan si eegalchise hin qabu. Akka shiibootu fankaa sitti himaa jira. Amma waan kamii ol hubannaa kee ishii barbaachisa. Tole maal godhu? Akkamitti ishee hubadhu mee kenna? Namni yoo kabaja oliif qabaate ol hubataam. Carraa wal argine hundumatti dubbii ishii natti darbattu hin beekta miti? Akkasitti ol hubachuun hin danda'amaa mee naaf deebisi. Ilaashu amma waan tokko qofa tole naa jedhi. Maaliin? Mana ishee deemuu qabna. Maal gochuuf? Manatti nu barbaada waan jirtuufi mana ishee akka deemnu nu barbaada. Naaf galaan jiru wanta ati jechaa jiru. Maal sababeeffanneeti mana ishee kan deemu? Dhimma cimaaf waan nu barbaaduufi bira seennee ba'uu qofa. Kanuma qofa tole naa jedhi. Kan haala sin dhiphisu. Tole. Tole kottaa deemnu. Warra manaa. Nooraa seenaa. Maalinni? Homaa miti koottu see. Nagaa. Nagaa galata waaqaa. Oluma seenaa ta'a. Amma sitti fooyya'eera ree akkam? Eeyyee homaan jedhu. Amma natti fooyya'eera. Maal taatee dhukkubee ture moo? Eeyyee xiqqoo ishee dhukkubsattee turte. Maal taate? Isa shumarraa adda baafadhu. Tole. Afaan duwwaanis hin teessise miti taphadhaa buna sinii dhaaba. Lakki waan tokko iyyuu hin barbaachisu dhiisi. Tole. Tole waaqayyo si haa fayyisu. Hammanuma si dubbisna jennee dhufne. Maal xinnoon turtanii ree? Lakki yeroo biraa deebina. Amma deemuu qabna. Hin deemnu? Ashuu ati xiqqoo ture mee waan si haasofsiisuun qaba. Anoo nan barbaachisaa moo deemu? Lakki kenna ati deemuu dandeessa. Tole nagaan tura. Tole mata dureen marii keenya har'aa immoo maal ta'inna? Afachuusa adeemsuma keessan si hubachiisa. Yeroon qabu ariifadhu. Hojiin deema akkan jenne guyyeera. Hojiin keessan sa'aatii kanan hojjetamu. Maaliif ariifatte? Dhimma biraan qaba. Homaa mitin dhaqqabdaan ariifatin. Tarii waliin dubbiin keenya isa dhumaatiif ta'uu danda'a. Maaltu beeka? Osoo ta'e akkatti natti tolu. Ni ta'a guyyaa tokko. Abdiin qabaanis. Anaafis guyyaan jira jedhee abdiin qaba. Guyyaan akka keetti hammeenyaan dhaanamu. Guyyaan ati gara jabina koo ajaa'ibsiifattu. Fedha qabda taana waaqayyo si haa gargaaru. Afachu siif du'uun didee Ashuu. Maaf duuta obboleettii koo? Jiraadhu malee amma waaqayyo si jiraachise. Maal godha jireenya akkanaa? Jireenyi boqonnaa hin qabne, jireenya irra galfii hin qabne jiraachuurra du'uu wayyuu? Isa anoon beeku. Dhugaa jette isa namarra ga'eetu beeka. Gubataa marqaa hubataa targaa jedhamiti. Maal namoota keessa namumta amma koo miidhameen jiru jettee? Maaf amma kana qulqulluu taphachuun si barbaachisa giifti? Maal jechuu barbaadde? Naaf galaan jiru wanta ati jechaa jirtu. Anaaf ati nama pilaaneetii garaagaraa irra jiraatanidha. Tasuma wanta afaan kootii ba'u siin galu. Ashuu maaf akka dhiphina koo irraanfadhu nan jajjabeessitu garuu? Miidhamni koo irra siif hin galu? Haala kana keessatti dhukkubbii biraa naaf dabaltaa? Ati maaliif nan dhiistu? Nan beeka. Carraan argite hundumatti nageenyi keen jeeqama. Keessi keen boora'aa miti? Maaf argaa koo lagattu? Maaf garaa narraan kutattu? Akkuma dura na dhiistee deemte sana maaf deemsa kee ittiin fuftu? Haamilee sanan dhabeem. Wanti hundumtuu akka ati dubbattu kan osoo salphaa ta'e silaa summii dhugee lubbuu koo irratti of murteessuun ture. Jireenya lagadhu. Dachee kanarraa abdiin kutadhuun ture. Summii maali? Sitti himne moo kennaan? Maal natti hima waan tokkoyyuu natti himne? Kunoo siif haa bal'attu. Lafan barootaaf otoo sin arginitti boqodhuun deema jedhee yaadee ture. Garuu naaf hin milkoofne. Hamma kana moo giifti? Mee maal godhu? Yaaluun qabuun ture? Dubbadhu kaashu. Siin hin jechaa jira.
onneen kee kaleessa giiftii godhee na muude. Arrabni kee kaleessa jaalala koo lallabee hin quufne sun har'a eessa dhaqe? Giiftii na gallakkisi deemuu hin qabu. Kana caala taa'ee si dhaga'uu hin danda'u. Hin dandeessa Shuukoo. Iji kee miidhama koon argu, gurri kee mata koon dhaga'u. Maali gara jabeenya akkasii? Maaf na gargaaruuf yeroo dhabde garuu? Moo jaalalatti kanaan dura naaf qabdu onnee kee irraan turre? Tole, maal si gargaaru giifti? Mee kana na gargaari naan jedhe afaan keetii baasi. Hariiroo jaalalaa amma qabdu kan guutummaatti addaan kute. Sana booda hoo? Anaa wajjin jireenya akka haaraatti eegalla. Jaalala keenyatti fufna. Ilaa giifti, ammas irra deddeebisee wanti sitti himu yoo jiraate yaadota akkasii kan irra deddeebitee natti hin dubbatin. Gurran itti si dhaga'uun qabu tole nagaan ture. Ashuu! Ilaa Ashuu! Sirriitti irra deddeebii itti yaadi tole?